Al-awwalu jechuun ka duraa al-ismul mufradu maqaa qeenxeedha jechumma. Ismul mufrad keessatti fataan mallattoo nasbii taatu. Nahu akramtu Muhammadan. Akka Muhammadaniiti laa. Akramtu Muhammadan jechuu keessatti. Akramtu fi'lun wa faa'ilun jenna jechuu laamu. Ayyee akramtu fi'lun wa faa'ilun. وعد الفعل أكرم أكرم فعل ماضي مبني على السكون الاتصال بضمير رفع متحرك. Damiira rafciidha kan harrakamaa ta'etti maxxante waan ta'eef saniif sukuuna taate. Ayyee attaa'u damiirun amma deebinee wilii wattaa'u damiirun muttasiluun mabniyyun ala dam fi maali rafin faa'iluun muhammadan mafuulun bihi mansuubu walaamatu nasbil fataatu zaahiratu ala aakhirihi. Amma muhammadanii kana kan nuti deemnuuf jechumma. Muhammadaniin kun mafuul bihi mansuuba laama nasbi fataa zaahiraadha. Asaanii lammaffaan ammaasiis bakki fataanii mallattoo nasbiidhaatti taatu keessa jam'u taksiiri jechuun jam'u taksiiri ayyee danuu jaarmayni mufrada isaa jijjiirame sani. Na'u qara'atul kutuba akka alkutubaati fi qawlika qara'atul kutuba kitaabotaan dubbise qara'atu fiiluu wa faa'iluu wa addul fiili qara jenna jechumma. Ayyee qara'a fiilummaati mabniyyun ala sukuuni littisaali bidamiiri rafin mutaarrakinuma jenna jechuun. Ayyee attaa'u faa'ilun attaa'u damiirun muttasilun jenna wattaa'u damiirun muttasilun mabniyyun ala dammi fi maalli rafin faa'ilun. Muhammadan mafuulun bi alkutuba mafuulun bi mansuubun walaamatu nasbil fataatu zaahiratu ala aakhiri. Ammaas alkutubaa kanaaf deemna. Alkutubaan kun jamu taksiiri. Mufranni isaa alkitaab ture. Kun imma gartee gaa taksiira ta'ee alkutubu jedhe jechaadha. Asaaliu sadaffaan ammaasiis bakka san keessa bakka nasbiin fataan mallattoo nasbiidhaa taatu keessa alfiilul mudaari'u fiilii mudaari'a. Alladhii lam yattasil biaakhirihi shay'un aakhira isaatti wanni takka illee hin maxxaniin jechaadha. Idaa sabaqahu naasibun gaafa wanni isa nassabu dura dabre jechuudha. Nasbii keessa jira waan ta'eef. Nahu lan yanjaha almuhmilu. Lan yanjaha jechuun fatanaan dabru hin milkaa'u. Almuhmilu jechuun kashlabbeen. Wa barataan kashlabbeen yookiin hojjetaan kashlabbeen hin milkaa'u. Fatanaan dabru jechaadha. Almuhmiluu kana wanni deemnuuf mu lan yanjahaadha lakki. Lan yanjaha yanjaha kanaatu fiiliidha. Wani takka illeen alibattiin tasniyaa waawattiin jama'aa yaattiin mufradaa mu'annasaa mukaaxabaa itti maxxanne jechaadha. Akkasumaasis nuunattiin lamaan tawkiidaatii fi taniswaatiis itti maxxanne jechuudha. Lan yanjahal muhmilu. La narfu nafyi wa nasbi wa istiqbaalin. Humni juna sukuuni jenne jechuudha. Yanjaa fi'lun mudaari'un mansuubun bilaw wa alaamatu nasbi fataatun zaahiratun ala aakhiri jenne jechuudha. Fataa zaahiraa dhala ammayee. المهمل فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. لن ينجح إذا دخل إذا سبق أو ناسب جل إنه wanni isa nassabu waggaa dura kute lanii tana jechumma. Laniin gartee gaa nawaasiba keessaa takka isiinis naasibaadha. Amma duuba kamtu hafila? Dammaan bakka afuritti jenne. Fataan maaliif bakka sadi qofa taate? Jam'ii mu'annasu saalimi keessaa hafe jechuudha. Maaliif jennaan jam'ii mu'annasu saalim wa nasbiin isaa kasraa jechumma. Kasraadhaan nassabama inni nasbi fataa zaahiraan qabu jechuu jam'ii mu'annasu saalim isa keessaa hafee jechuun. Mawaadi'ul alifi. Mawdi'ul alif jechuun bakka alifatti mallattoo nasbiidhaatti taatu. Takuunul alif jechuun alifatti ni taati alaamata lee nasbi nasbii irratti mallattoo ni taati fi mawdii waahidin bakkuma tokko qofa keessatti. Wahuwa jechuun bakki tokkichi sun al asmaa'ul khamsatu jechuun maqoota shanan jechaadha. Kana keessatti jechuun alifattiin duuba musannaa fi musannaa fa'aa keessattis mallattoon man taatu achitti mallattoo raffii taatee dhufti. Asitti immoo mallattoo nasbiiti jechaadha. Gara laama dubbiin akka nu harkaa waliin seenne. Nahu ra'eeytu abaaka akka abaakaati. Ra'eeytu abaaka jechuu keessatti immoo. Ra'eeytu fiilu wa faa'ilu wa addul fiili ra'eey. Ra'eey fiilu maadi mabni ala sukuun littisaalii bidamiiri rafi mutaharrakin. Akkuma laa isa jalqabaa akramtuu irratti iraaba godhe san akkasumatti oofattummaa. Wattaa'u damiirun. متصل مبني على الضم في محل رفع فاعل. أباك جنان أبا مفعول به منصوب وعلامة بالألف لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر بالمضاف. مضافين مبان لجر مخيس جريتشم. رأيت أباك، أباك خنا قال خنوت ديمنوف mawdiinni alifattiin mallattoo nasbiidhaatti taa'e tokkuma qofa jechuu. Mee mawdii kasraa odoo laalle moo asumatti dhaabuun gaariidha. Maasha Allah. Mee insha Allah suuta suutaan baratuu keenya wayya jechaadha. Mawaadii afataadhaa barannee, mawdii alifattiin itti mallattoo nasbiidhaa taatu barannee, asirratti yooniif dhaabbanne gaariidha. Maasha Allah, warra waan barateen fayyadamu Rabbiin waa godhu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا الرحمن الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.